بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، حياكم الله وبياكم، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل. أحبتي في الله، درسين تينا تقويا أرآ برنو يا رب نولافسي كتابا واي صفة صلاة نبي كينا دبتو مختصر صفة الصلاة، مختصر صفة الصلاة، مختصر صفة صلاة وجين برن. كتابني كوني يولالا حجمين إساء تكادة، ولكنه كتاب bu'aa guddaa qabu. Akkamitti bu'aa guddaa qaba jettaa yoo naan jettan, tokkoffaa sheekni isa barreesse sheeka ahlusunnati waljamaa'a, nama hordofu, nama filadheef. Tokkoffaa wantoota dubbatamu keessatti ragaa hadiisa nabii kennaatii fi qur'aana ragaa itti godhata. Lammaffaa kitaaba mubtadiin namni reefu waa jalqabu irraa bu'aa buufatu, kitaaba namatti hin ulfaanne jecha. Akkuma beekamu barattoonni markaza hidaayaatti amma barattan darajaan keessan kun mubtadii reefu jalqabaa, kun mutawassixaa, kun nama achi oofate. Kitaabni kun nama reefu kitaaba jalqabuuf, nama reefu qur'aana fixeef yookaan kan fixiniif, nama huruufallee yoo qaraate kitaaba kana yoo hordofte akkaataa ibaadaa, akkaataa salaata keetii waan baay'ee irraa bu'aa buufatta, ragaadhaan wal qabsiiftee jecha abdii qaba. Kanaaf kitaaba kana isinii jalqabuu danda'e. Kitaaba kana isinitti hin dheeressu, gaggabaabseetuma isinii dabarsaa yookaan isin barsiisa inshaa Allahu ta'ala. Alhamdu, faaruun cufti lillaahi, tarabbiiti, rabbil caalamiin. Gaarii tahuu irratti qajeelcha. Maqaan isaanii Muhammad, Ahmad. Lamaan kun Qur'aana keessatti dhufee jira. Yoo ka biraallee dhufe jenne, fakkeenyaaf Xaahaan, Xaahaa jechaan maqaa isaaniiti yoo jenne, innillee dhufee jira, yoo maqaa isaaniitiimi jenne malee. Idan ammaaf maqaan isaanii Qur'aana keessatti ka dhufe Muhammadi, Ahmad. Muhammad ka jedhu bakka afuritti dhufe, Ahmad ka jedhu bakka tokkotti dhufe. Garuu Rabbiin kenna wayta maqaa isaanii yaamu nabiyyii yookaan rasuula jedhaan malee, akka ambiyoota biraa yaa Huud, yaa Saalih, yaa Shuceyb ka akkanaa kanan jedhuun. Yaa ayyuhan nabiyyu, yaa ayyuhan rasuulu ka akkanaa fa'aan yaama kabajaa isaaniitiif. Wacalaa aalihi, aalii isaanirratti illee haa jiraatu. Aalii jechuun warra isaaniiti. Wasaxbihi, waahiloota isaanii irrattillee haa jiraatu. Waahiloonni isaanii nama isaan wajjiin ture, yookaa ka isaan arge, yookaa ka isaan argan, sahaabaa jedhama. Sahaabaa jechaan waahila nama wajjiin tureen jedhan aadaatti. Erga kana culamaa'ni hadiisaa sahaabaa jechuun nama Rasuulaan wal gahe, ka itti amane, ka amantii sanirratti du'een sahaabaa jedhan. Ajmaciin, hunda isaanii irrattuu haa jiraatu nagahaa fi rahmanni jedha. Ammaa bacdu, erga salaataa salaama nabirra buufnee, aalii fi sahaabaa irratti buufnellee, faqad kuntu, an tahee jira, sannaftu, ka walitti qabe, kitaaban, barreeffama, ay maktuuban jechuu, fi sifati salaati, sifa akkaataa salaata. Sifa jechuun asteetti keyfiyyaa itti baane malee salaanni sifan qabdu. Keyfiyyaa, sifa jechuun asliitti waan bulee, adii, gurraacha jechaa bifa akkasii qabuun sifa jedhan. Asteetti muraanni sifa salaataa jechuun, sifa salaataa yeroo jennu keyfiyyaa salaataa jechuu, ka waan biraatiin isii adda godhu. Dhakartu fiihi, isa keessatti dubbadhe, fiihi, kitaaba san keessatti, aqwaala, jechoota, alfuqahaa'i, beeytotaatii fi wa adillatahum, ragaa isaaniillee keessatti dubbadhe jedha. Darsiin teenna ta'arraa asit dhaabatti. Darsii boruutiin Rabbi walitti nu haa deebisu. Bidaayaa kheyrii Rabbi nu haa godhu. وصلى الله على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.